English. Welcome to Oral English. Wow! Kana booddee ani afaan Ingiliffaa hin danda'u jennee namoota afaan Ingiliffaa dubbatan irraan fagaan Oral English dandeettii dubbachuu, dhagahuu akkasumas barreessuu afaan Ingiliffaa keenyaa guddisuudhaaf kunoo as jira. Maarree irra deddeebiitiin viidiyoo kana haa daawwannu. Yeroo baay'ee namni tokko haala bareedaatiin gara keenyatti yoo dhiyaatu yookiis immoo wanta baay'ee nutti tolu tokko gaafa inni godhu ati har'a guyyaa koo bareechite ni jenna. Kana jechuun you made my day jennaa jechuudha. Kana jechuun bakka namichi baay'ee nutti toleera, wanta baay'ee nutti tolu tokko godhe yookiin baay'ee nu kofalchise yookiin baay'ee akka nuyi gammannu taasise jechuudha. So akka kana jennee afaan Ingiliffaatiin namicha afaan haasa'uu yoo barbaanne maal jennaa? You made my day. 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 Guyyaa koo bareechite. Guyyaa koo naaf tolchite jechaa jirraa jechuudha. Akkuma kana nama baay'ee nama kofalchiisu tokko waliin haasa'aa jirra yoo ta'e immoo ati baay'ee nama kofalchiifta jechuu yoo barbaanne you are so funny. You are so funny. Ati baay'ee nama kofalchiifta jechaa jirraa jechuudha. Gochoota garaagaraa, komeedii garaagaraa hojjete yookiis akshinii garaagaraatiin haa ta'u namichi baay'ee nama kofalchiisa yookiis gochoota nama kofalchiisan ni raawwata yoo ta'e ati baay'ee nama kofalchiifta jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin you are so funny. You are so funny. You are so funny. You are so funny. You are so funny jennaa jechuudha. Akkuma kana immoo namni tokko gochoota nuyi irraa hin eegne yookiis immoo gochoota baay'ee paablikii keessatti yookiis hawaasa keessatti nama qaanessan tokko yoo raawwate yookiis yoo hojjete maratteeti. Ni marattee jechuu yoo barbaanne are you crazy? Are you crazy? Are you crazy? jechuu dandeenya jechuudha. Akka gaaffiittis ta'uu danda'a yookiis immoo akka ajaa'ibsiifannaa wayiittis ta'uu danda'a kun. Akka gaaffiitti yoo ta'e are you crazy jennee bifa gaaffiitiin ni marattee jechuu dandeenya jechuudha. Akkuma kana immoo maratteeti jennee ajaa'ibsiifachuu barbaanne are you crazy? Are you crazy? Are you crazy jechuu dandeenya jechuudha. Inni ni maraate. Inni kan akkas godhu yookiis immoo waan akkasii kana kan hojjetu in maraate jechuu yoo barbaanne immoo maal jenna? Is he crazy? Is he crazy? Is he crazy? Maraate inni. Maaliif waan akkasii kana godhaa jechuu yoo barbaanne akka kana jennaa jechuudha. Is he crazy? Jennaa jechuudha. Isuma kana immoo isheen hin maraatte jechuu barbaanne ishee hiikana isheetiin bakka buufne is she crazy? Is she crazy? Is she crazy? jechuu dandeenya jechuudha. Maal jechaa jira jechuudha? Hin maraatte isheen hin maraatte jechaa jirra jechuudha. Takka immoo namni tokko waa ta'e wayii gaafa ta'uufi yookiis wanta ta'e gocha tokko wayiif badhaasa haa ta'u waanuma ta'e wayii gaafa argatu siif mala yookiis siif ta'a wanti kun jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? You deserve it. You deserve it. You deserve it. Siif mala, siif ta'a wanti kuni jechaa jirraa jechuudha. Maal jenna jechuudha afaan Ingiliffaatiin? You deserve it. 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 Yeroo baay'ee waan kana ni fayyadamna. So akkana jennee afaan Ingiliffaatiin siif mala siif ta'a jechuu dandeenya jechuudha.
jajuu yoo barbaanne yookiis immoo baay'ee ati dhiira ati akka kana sin jajjabeessa jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? Yeroo baay'ee nam tokko waan tokko gaafa godhu shamarran haa taatu dhiira, shamarran haa ta'u dhiira sin jajaa, sin ajaa'ibsiifadhaa yookiis immoo ati dhiira hin jennaa jechuudha gocha tokko gaafa raawwatu. So kun afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? I dare you. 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 Jechuu dandeenya jechuudha. Kun bakka nama sana baay'ee ajaa'ibsiifanneerra yookiis baay'ee jajaa jirraa jechuudha. Gocha inni hojjeteef yookiis wanta inni godhe sanaaf yookiin achievement isaaf haa ta'u baay'ee akka jajaa jirru itti himaa jirraa jechuudha. You are such a sweetheart. Nama tokko immoo ati jaalallee garaa kooti. Just jireenya hawaasaa keessatti namni tokko jaalallee baay'ee ni qabaata yookiis immoo namootatti dhiyaatu baay'ee ni qabaata. So isaan kana keessaati ati jaalallee garaa kooti. Baay'een si amanadha ati jaalallee garaa kooti jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? You are such a sweetheart. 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 Ati jaalallee garaa kooti. Ati jaalallee garaa kooti jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin akka kana jennaa jechuudha. You are optimistic. Namni tokko jireenya isaa keessatti wanta godhe tokkoof yookiis immoo waa tokko wanta gochaa jiruuf abdiin qaba taanaan gara fuulduraatti akkas naa ta'a. Fuuldura akka kanadha jedhee waan hojjetuuf waan gaarii wayii ofii eega yoo ta'e afaan Ingiliffaatiin ati abdii gaarii qabda yookiis immoo ati waan gaarii eeggatta hojii kanaadhaaf jechuu barbaanne maal jennaa? You are optimistic. You are optimistic. You are optimistic jennaa jechuudha. You are optimistic. You are optimistic. You are optimistic. You are optimistic jennaa jechuudha. Kun namichi wanta gochaa jiruuf yookiis immoo aktiviitii isaa sanaaf outcome gaarii bu'aa gaarii yookiis immoo gaarii akka ta'uu fi akka abdachaa jirutti himaa jirra jechuudha. Na hubattee taa'i wanta nam tokko waa tokko hojjete yookiin bifa gaaffii yookiin immoo na hubatteetta wanta nama jechuu barbaade na hubatteetta ati yaada koo argatteetta hin jenna yeroo baay'ee. So kana afaan Ingiliffaatiin ati na hubatteetta waan jechuu barbaade na hubatteetta jechuu barbaade you got me. You got me. You got me jechuu dandeenya jechuudha. Na argatteetta waan jechuu barbaade na hubatteetta yaada koo hubatteetta jechaa jirra jechuudha. You got me. You got me. Yeroo pronounce goon you got me. You got me. You got me. Na argatteetta, na hubatteetta. Yaada koo argiteetta yookiin immoo yaada koo hubatteetta jechaa jirra jechuudha. Akka takka waan akkasii you got the point. Waan akkas akkasii faani jenna. Inni karaa biraan you have got a heart of gold. Namni tokko tokko ni jira. Gochoota isaatiin haa ta'u waan tokko tokko wanta inni hawaasa keessatti yookiis immoo hiriyoota isaa keessatti godhu ilaallee ati laphee gaarii qabda. Ati onnee gaarii yookiin laphee gaarii laphee namaa laafu laphee gaarii ni qabda jechuu barbaanne you have got a heart of gold. You have got a heart of gold. You have got a heart of gold. You have got a heart of gold jechuu dandeenya jechuudha. Ati laphee warqii qabda jedha afaan Ingiliffaasaa kana jechuun baay'inaan Oromiffaatiin laphee gaarii qabda. Laphee baay'ee namatti tolu qabda jechaa jirra jechuudha. You have got a heart of gold. You have got a heart of gold jennaa jechuudha.